Hirete isa rabbi isiniif haa bareechu. Hirete isa rabbi isiniif haa bareechu. Bultii teessan ta jaalala qabdu, ta wal kabajuun keessa jirtu, ta khayrii wal ajajuun keessa jirtu, ta hamtuurraa wal dhorkuun keessa jirtu, ta jaalalti gara lamaan keessa jirtu, ta jaalalti firaa tamaatii keessa jirtu rabbi isiniif haa godhu. Bultii nyamnyamii hin qabne, ta hiraari hin qabne, ta fattaallee keessa hin jirre, ta namni bultii namaa balleessu keessa hin jirre, bultii kasii ta gammachuu qabdu, ta addunyaa irratti hojii jiraattanii akhiratti illee firdoos keessatti hojii jiraattan bultii kasii rabbi isiniif haa godhu. Hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu. Nama jaalala hin beeyne, nama rahmata hin qabne rabbi isinirraa qabu. Nama arraba dheeratu, ka harkaan nama tumu, ka afaaniin nama arrabsu, ka nama xiqqeessu, ka nama eebbeessu rabbi isinirraa qabu. Nama jaalala beeku lamaan rabbi walitti haa fidu. Lamaan iimaana qabu rabbi walitti haa fidu. Bultii keessatti lamaan iimaana qabu, lamaan jaalala beeku, lamaan wal kabajuu beeku, lamaan dhiifama gaafachuu beeku, lamaan dhiifama godhuu beeku, lamaan irra dabruu beeku. Warra akkasii rabbi walitti haa fidu. Warra ijji isaa isii malee nagarre, ijji isii isa malee nagarre. Warra akkasii rabbi walitti haa fidu. Bultii teessa warri bultii qabdanis takkasii rabbi isiniif haa godhu. Ta gammachuu qabdu, ta kabajaa qabdu. Isiin ni kabajji, inni ni kabaja. Isiin ni jaalatti, inni ni jaalata. Bultii kasii ta barakaan keessa jirtu. Bultii kasii rabbi isiniif haa godhu. Bultii gammachuu qabdu. Waan gammachuu teessan isinirraa irrisaallee rabbi isinirraa qabu. Ilmaaniin isin haa badhaasu, ilmaan diiniin, ilmaan tola isinitti oolu, ilmaan isin kabaju, ilmaan isinii ergamu, ilmaan gaariin isin haa badhaasu, qabeenyaan isin haa badhaasu, umrii teessan barakaa isiniif keessaa haa kaa'u, fayyaan guutuun isin haa badhaasu. Waan jaalala teessan irrisaa rabbi isinirraa qabu. Waan jaalala teessan irrisaa rabbi isinirraa qabu. Namni immoo bultii hin qabne bakka isin fakkaanne rabbi isin dhaabin. Dhiiraas ta'e dubartiis ta'e nama isin kabanye, nama gatiitii hin beeyne, nama akkasii rabbi bira isin dhaabin. Nama maallaquma jecha nama barbaadu yookaan bareedinaa jecha nama barbaadu, nama namummaa namaan kabanye rabbi isinirraa qabu. Bultiin teessan bultii gammachuu qabdu rabbi isiniif haa godhu. Bultii gammachuu qabdu, ta wal dhaga'uun keessa jirtu, ta wal mari'achuun keessa jirtu, ta fira fi kabajuun keessa jirtu. Bultii kasii rabbi isiniif haa godhu. Bultii teessan keessaa nama gartee jaalala hin beeyne rabbi isaa haa qajeelchu. Warri bultii jaarrattanii jirtan abbaa manaa kanuma maallaqaa qofa si fedhu rabbi isaa haa qajeelchu. Kanumaa dalaginuma jedhu haadha manaa ta maallaquma fidi jettu fidi maallaquma guurtu rabbi haa qajeelchu. Ta jaalala hin beeyne, ta dhiifama gaafachuu hin beeyne, ta dhiifama godhuu hin beeyne, ka dhiifama gaafachuu hin beeyne, ka dhiifama godhuu hin beeyne, buqqee duudaa jaalala hin beeyne aboo rabbi isaan haa qajeelchu. Warra jaalalumaa hin beeyne, warra maaliifiin bultii jaaree hin beeyne, warra maaliifiin fuudhee hin beeyne, warra dubbiin namaa jetteen alaa olii gad isa ooftu boo rabbi isaan haa qajeelchu. Warra kasii rabbi isin hin godhin. Warra waan namni jedhu hunda olii gadi hin deemu, inni dubbii alarraa guuru, isiin dubbii alarraa guuru. Warra kasii rabbi isin hin godhin. Warra sammuu namaatiin deemu rabbi isin hin godhin. Warra sammuu fiitiin deemu, warra sodaa rabbii qabu, warra imaana qabu, warra rabbi jaalachiisuu qofa barbaadu. Isiin akka korbeessaatti nu bobsitu, inni akka korbeessaatti nu bobsu, kabajaa qaban, naamusa qaban. Isiin kaa'inummaa yookaan hin gantu, naamusa qabdi. Abbaa mana sii malee namni qaama sii harku hin jiru. Haadha mana isaa malee qaama isaa namni harku hin jiru. Naamusa qabaa, naamusa qabdi. Warra akkasii rabbi isin haa godhu. Hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu. Warri bultii jaarrattanii jirtanis abbaa manaa keessan rabbi isin haa qajeelchu. Haadha manaa teessan rabbi isiniif haa qajeelchu. Ilmaan keessanis rabbi isiniif haa qajeelchu. Rabbiin bultii isiniif haa bareechu. Gammachuu addunyaa akhiraa rabbi isiniif haa kennu. آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.